Mallaqa garasii dabarsan harmeeteen mana yaalaa finnu. Maali yaadaan akka rabbaduun dalagalleen hin jiru harmeelee tokko sinarraa dhukkubaa jira sanumaaf. Maali obboleessi keessan gargaaru? Kaisaa dhiisime yeroo biraa haasofna. Homaa yadda'ini ansi cinaa jira. Nama bira ga'ee dhufa. Waan biraan jedhu harmee koo orminaa dheeressi. Na dhageeffadhu waa tokko sitti hima. Manaa nu baasiste asitti hoo maaliif dhufte? Na dhageeffataa jirtami mana obboleessa kan keetii karaa kakkootti zorsu guyyaa tokko qofaafi. Isaa jaalatteeti miti mallaqaaf itti dhiyaatte. San qofa sitti fakkaate mallaqa isarra jirus karaa koo dabarsuuf. Akkinni kana godhummaan eeyyamuuf. Al tokko na eegi eessa deemaa jirta? Haga feete fiidullee amma inni na jaalatee jiraas hin dhaga'u. Maali moo dhaqadhaaf dhufte? Saniifi miti kan dhufe karaa sirrii deemaa hin jirtu. Ana gorsaa jirta? Jaalallee tiyyee jettee taatitti dhiyaatte mallaqaaf si dhiyaatte. Mallaqa garasii dabarsu san harmeeteen mana yaalaa hafin. Maal obboleessa koo na dhaga'i. Obboleessa keellee ta'u isa biratti si arguun barbaadu. Maal guyyaan sii kenname xiqqaadha. Kana booda sitti himee jira. Nu jidduu hin seenin. Gana lakkisi. Kan immoo si fi harmeen daabboon bitadha. Sitti himee ture sin dhaga'u jedhee. Astis harmee jechuufi. Harmeen teen hedduu dhukkubsatte. Soo dhuftee ilaalte maal si fakkaata? Maaliif nan dhiifne? An jiru kootti haa jiraadhu. Jiru koo keessaa baha. Maaliif garuu harmeetti garaa jabaatte? Sagantaa qabnan beektu sa'aatiin nuti deemee jira haa deemnu. Gaaf tokkoon gaabbita. Maal taate maaliif gadditi? Aaraa homaan taane eessa deemaa jirta? Yoonni kiyya na eegaa jira waan ta'eef qophii hojii deemnaa beenu. Yeroo qophiitti deemuun qabu. Amma harmee koo bira deemuu barbaada. Yaaddayina har'a qofa waliin deemna. Hayyee eega jettee haa ta'ume. Isin tursiise miti dhiifame. Kobbi irratti nama afur bicha waamame inni maal asii godha? Astis harmee jechuufi iddoon kun siif hin malu gari gara mana. Sitti himee jira kana dura bakka ani deemu hin deemisin jedhee jira. Maali wal beektanii? Nama haadhaa ta'etu obboleessaa ta'a. Haadha dhaltee fuun taanee anaa ta'a. Isin hin rakkisu. Af deemtanaaf hin galle. Bakka harmee tiyyetti jibban dhaabatuun fedhu. Ati galatoomi. Maal haadha kennaaf kadhaadhistee moo? Maaliif nan dhiisne? Haadha koo dalagee haa jiraachisu. Bakka narra taa'ana. Harmee ka jedhu har'a akkamitti nu bira darbe. Naafis naaf hin galle gaafa dhee dhufa. Har'a moo maaltu maal argattee amala kee dhiifte? Wanti harmee kooti kana booda si yaachise anuun jiraafi. Maal haadha kennaaf kadhaadhistee moo? Galanni ka waaqaa ta'u hojii jammareetiin jira. Kana booda waan si rakkisu natti fakkaata. Dhiifama bakka dalagaa deemaa jira yoo si rakkisuu baadhe. Har'a maaliif kadhaadhiisee nu bira darbe? Gatii tuffii isaan kafalchiisa. Maal si godhe? Dalagaa jalqabee jechuun nan barbaadu jechuudha. Akkana yoo ta'e maasi tuffata deemnee bakka dalagaatti ariisisuu qabna. Dhugaa jetti. Deemuu qabna. Dalagaa kana jalqabeeti kan na tuffate. Tuffachuun qabu hattuudha jennee ariisifna. Abbaa manaan jiru. Astis hojii namaa balleessuufi. Abbaa manaa waami. Maaltu badi? Atudha mucaan kun
Bilbila koo fudhatee manaa bahe. Edahattuudhaati. Aro obboleessa kooti. Hin soba maal isaatu obboleessa koo fakkaata? Si arguun barbaadu bahinarra. Eshi mallaqaan garraatti hin dalaginaa kenni. Birrii wayituu narraan qabdu hattuudhaati. Maaliif nan dhiisne? Haadha koo dalagee haa jiraachisu. Bakka narra taa'ana. Uffata hojii baasii deemnarra. Sababa keetii fi sababa ati harmee jettuun jiriyyoonni kun na tuffatan. Harmeen kennis argannaan har'a isaa wajjin hiriyaa taate. Akkamiin yaadda garuu? Maal jedhee gaafadha amma? Abdii. Maal ture? Abdii si malee namni rakkisu hin jiru. Mana kiraatillee nu baasaa jiran. Yoo dandeetti mana kiraa nurraa kafalii yookaan manuma keetitti nu deebisi. Baay'ee nutti ulfaataa jira. Rakkoo natti hin faarsin. Keessattuu ijoollee hiriyaa koo biratti wanta akkana na biratti hin kaasin. Almee kasitti hime. Almee kasitti deebisi. Nan galchu. Nan dhiboonni keessan. Waa'ee harmee koo isin hin galchu hin jenne maaliif nutti deebitee jireenya keenya jeeita? Ati dhalaadhaami? Haadhan qabdu? Maaliif akkana taata? Yoo inni nu gargaare maal rakkoo qaba? Ati yeroo hunda harmee jechuun ni fattu. Maali kun harmee jedhaa mataa nu dhukkubse si immoo kan mataa irratti nu baase. Eshi keessi haa ta'u. Ati maaliif akkana nu goota? Haadha keenya birdhaltee nu guddiste. Amma yeroo kanatti mariirra jirra waan ta'eef deemgali. Na dhageessemi ija kee arguun fedhu. Laali mee namni akkamitti haadha ilmaan rakkata? Sababa keetii fi sababa ati harmee jettuun jiriyyoonni kun na tuffatan. Ati nama sammuun hin yaadne. Harmeen keenya si argannaan har'a isaa wajjin hiriyaa taate. Akkamiin yaadda garuu?